sanumaaf namoonni hedduun bikee dura dawwalanii akkam jira raachuun kee jechuudhaan gizee hunda gaaffii naa dhiyeessanii akka inni itti jiru garuu hin qubaa'uun qabu sila akkuma qabaanne bareedaadha. Baay'ee ol jaallanna sistarii kooti akka. Maa akkamitti ibsite? Eeginaan mijatee dafee hin fuune malee yoo namoota mucaa ishee geessu nan qabaadha jechuudha. Aramoo kanaan gadduftee bismillaahi amma as qayyasuudhaaf miita akkasii wanni jettee jirta dhiise amma. Akkuma nama. Kun hundi wal dalagaa feeti bar. Yaa hunduu akkas ta'a jennee yaanne bara maakishaan nuti taphaa fi. Siihimee barna dhaga'uu diddee. Maalitti qashti? Dhiise gaama hin dubbadhu. Amma kun maglacaa baasnee jirra. Sanumaafuu jechuudha. Kun shuguxii oromooti kan isin himaa jirtu magaalaa Kaayiroo raayi. Banagaraachiin illee Kaayiroo yaallee sa'u attaman. Kaayiroo gaaddanyaa jedhama. Lamin. Amala uummata Kaayiroo natu beekama. Indaalle mi aggaacina ajandaa ifalligaallu. Sa'unnaa sa'un mallayatu isxaachuu nama. Irgixanyaa hunyee managarika ilayyu kan. Sanumaafuu arra kana fakkaataan isin. Lagannaa gabaa goone. Gurraacha uffannaa jechaa jira. Inni Kaayiroo laayi kun malin izzaa yettasabasabuutu indaalle gaafa mana jaazaadha ba'uu dhiisanii sama didichanii laayifiidhaan maraatan dhugaasii taa'e. Isa jarri taa'anu aana qofa. Isa waliin taphachaa hin jiru dheenya kana maaliifi namni bakka hiraan nu godhee jira dhugaa dubbachuudhaaf. Qoqqoosh isii dhumaan naasaa qoyyaa laayifii irratti dhaqaa dhalame. Maqaa Callisuu Burqaa Gizii Yaamtan Arkeetin jira. Callisuu Burqaa jechuun nama jabaa akka xuyxan hin barbaadu isiniif hin ayyamu. Ija kooti waan ta'eef. In miidhamta macarashaale tagojiine. Waan an beeku fani. Wallahi. Raachuun yaa'u saayiba kiyyaa ni beeytanii obboleessa kiyyaa faamiliidha. Akkas dubbiin. Gwaddanyaa kooti himmachuu qaanfate shifaanii. Shifaanii maannoo? Mindinoo shifaanii eenyuun? Maa inni? Shifaanii eessa jira? Maa inni? Naan garanyi barreessaa? Siistariidhannaa anaaf maakiin waliin lolle garuummoo just clear gochuuf maal ta'a dhufe. Banagaraachiin illee Kaayiroo yaallee sa'u attaman. Kaayiroo gaaddanyaa jedhama. Lamin. Amala uummata Kaayiroo natu beekama. Indaalle mi aggaacina ajandaa ifalligaallu. Sa'unnaa sa'un mallayatu isxaachuu nama. Irgixanyaa hunyee managarika ilayyu kan. Anii namaa kiikoo bifitum normaal gwaaddanyaa nan aawunimu normaal gwaaddanyaa nan leelaa nagari illee. Makiin qabsoo qofa beekti jaalala beektu raachuun immoo jaalalas qabsoos beekan asitti ol dhabanii. Qabsoo maalii namni Kaayiroo jiru qabsaa maaliiti dhibbi namni Kaayiroo jiru guutuun isaa walitti yoo cuunfame amma raachuun mirga tokkoon akkana dhagaa fuudhee biyya keessa jiramti dhagaa tokko fuudhee akkana darbatu. Iyyi jira, kurreen jira, sibiibiin jira, hundinuu harakaata naaf ilaaliidhaan. Uummata Kaayiroo na biratti waan odeessina. Maxxanfoo na garaa taa'an na agaranya. Too baqa. Qoqqoqee, anta chigira illee dandeenyatti mi'a isin araarsa bannaati. Isa dhugumaa yoo ta'e. Araddii si calluma isgaabiru waa'ee namaa. Annaa kanatti mi'a as farraa kan ta'e. Inni wanti mi'a ani ilaali. Amaleen namni mi'a irraa inni mi'a jiru. Maammeen kiri kiri Amala kootti maa mucaan kun nan beeku wallaahi. Kaayiroo hiirkaal keenya ni hidhaa by the way. Intina leenji koo. Kaamb. UN maalannoo. UNHCR. Green card leenji. Wallaahi laasaa yaa'u. Ayi maammee koo amna halluu. Bas. Inni Kaayiroo laayi koo maalannoo. Izzaa yettasabasabuutu indaalle. Gaafa mana jaazaadha ba'uu dhiisanii sama didichanii laayifiidhaan maraatan dhugaasii taa'e. Ara maammee dhiisii waan namaa naasa hin basgaa beemaa Inni sila sa'a taa'uura maammee waxaallu. Qoqqoosh isii dhumaan naasaa qoyyaa. Laayifii irratti dhaqaa dhalame. Ara maammee maaliif taasuuf tabas gaabirnee ani nan ba'a laayifii kanarraa ati koo aduutu. Maammee maa girgiriin dhiistuu ati sitti maan jedhamitti moo? Hayyee dhiisee bakka soori. Namni miskiin dhiyoo raachuu amallikee kun akkuma dubbattu kana yoo taate baxaam togojii wanti na gabba. Maaliif dhiirri akka keetii buzuun gizee yiggoddaallu nee baxaan buzuu gwaaddanyaa leenyi ndaan taa'inata andi shi'andi wallaahi maaliif tokkoffaa saalfattee
ሼም ይዞ ከንተን ከውስጥህን ማስረዳት የማይችል ሰው እንዳንተ አይነት ሰው አፋና ማቲን ዱበታ እሚደም ተመጨረሻ ላይ ተጎጂ ነህ። ዋንም በኩፈኔ አረማሜ ወላሂ አረማሜ ግሪግሪ ሲያደጉ አየህ፣ ከነጫለ ጋ ምለው ነገር የለም። ኦሮሞን ገሩ በጉመ ሲቀባት ሆና አራዳ ሀቲ ኳዱ አዲ ምን ችግር አለው? ሶሻል ሚዲያ ረትን የሚወልጃለት ምን ችግር አለው? የሰት ወል ቤክት ወል ጃለት አርታ እያንዳንዴ ማለት ነው ለመወል እንዳለት የጉደት ሄዳ ኦፍኮርስ ሶሻል ሚዲያ ረት ወል ቤክት ወሪኮ ሳደኑ ሶሻል ሚዲያ ረትን ቤቃል ሳደኑ ኢዚ ኖ ፕሮብሌም ትተዋወቃለ፣ ትፋቀራለ፣ ትጋባለ። ሙጨቲኒ ሲንዴን ገደማሜ ጠፋለሁ ገላለሁ ሙጨቲኒ ሲን አሜሪካ ነጃ እጃለ ለቀበምቴ ብየት ዱር ብየት ብሪ እርገን ጉቱማት ከን ፍጭ ሲሴቴ ሉክ ዚስ ኢስ ላቭ ጋፈ መታ ረሲፈው ፍቅር የፈለገ ነገር ያደርጋል። አባቴ ነመከ ከና ሞሼ ሚን ቀባኒ ነሚ ማላ ጀ ጓደኞኒ ሲ ማላ ጀ እንትናቶ አቸ ጅራ ፈከኛ ፈማ መቃና ማንደይን መቃና ማንደይን ጀ ማን ፈከኛ ማሊፍ ጀሪ ግሪ ግሪ ኡመን ጀሪ ፈከ ሲቱ ካይሮ ከሰ ዋንጅርቱፍ ጌሚ ጋፈ ጠፈተኒ ቆሎ ተላላለ ሶዳተኒ አማለ ጀራም በኩም ጫ ምስኪን ኩን ሲገለ ነመከ ከና ሞሚ ደሙን ቀቡ ከጎኑ መሆን አለ ረቢ ምራጅ ደርገታ ወላሂ ሙጫ ከና ናሴም በኳ ረቢ ነተተው ወላሂ ገሩ ነሚ ሊያሳዝናችሁ ይገባል። አረ ማሜ ዲሲ ማልቱና በቃ ማሜ ምስኪን ሰዎች ብዙ ጊዜ ተጎጂዎች ናቸው። ውስጣቸውን አይገልጹም፣ ገባክ? አያስረዱም። ከናፈንጃለዳን ምስኪን የሮን ሞከነሲ እንጀዱ አብሻለን እንጂ ባመቲ አብሻሊ እንብሰታ ነመሲ ነርገታ ሂመቹ ደንዳ ምስኪን ነው ሂመቹ ደንዳ ውስጡን አይገልጽም፣ ዝም ነው ቢለው በቃ ይጎዳል፣ ተጎጂ ነው። ያ አይ ነው ጋፈ ዱጋንገሩ በተለይ ምስኪን ሰው ከተነካ ዱል ፈከኛ ፈመሮ ግሪ ግሪ አማ ነም ይሁንድኑ ነማ ተኮት ዮከ ዱል ነምሱን አናፍ ነንዱ አፈ ነመሰና ሰበብ ማለት ወላ አልወቀው ማሊፍ አንድ ሰው ያ ሁሉ ህዝብ አይሆንም ሲገለ እንደዚህ አይነት ነገር ነው የማይቸኝ ምን በከ ከናን ዳበዱ ከናፈንይ ለየት ቢጀዴተን የፕላኔት ብራ ረጅራዳ እና የሮናቹ አከመ ከናን ሞጨሉ መደ ሲላሉ ምስኪን ወይ ነትፈካተ ሲገለ ከናፈኒ ምስኪን ስልክ የሆነ በቃ ሼማም ሼሚ ሼም ይዘው ሰው አለ ውስጡን የሆነ ነገር ለመላ ለመናገር ምሳሌ የሃይማኖት ጉዳይ በለው የሀገር ጉዳይ በለው የርቀት አሁን ያላችሁበት በለው የሆነ የሆነ ነገር በቃ አለ ባህልም። እኔ እውነቴን ነው የምልክ እኔ አራንዱበት ዳም ይሄ ባህሬ ነው አትነንበት መለ ከናማን ማመን ላሰከነላ በቃ እና የሆነ ነገርን ለመግለጽ ምትፈራ ዝም በቃ ዝም ብለህ እንደዚህ አይነት ሰው ይጎዳል። ወንድሜ ማሜ ከሆነ ከስሚት ያደጉ ገሩ ገለቱ ነመጉዳ አደጉ ናጅራ ኡልፋት ገርማምቱ አብሽር አባቴ ካሱ ጆሌን አመ ቲማን ቱሬ ባይዜ ሆነ ሀደኮ ቲማን ኦሌ ኢቲማን ቱሬ ቶንተኝ ኢቲማን ኦሌ ቤካ ግርግሪ ስትካሱ ዱፈን ሀደ መናኬ ገሩ ማሜኩ ሲፍ ጃለጤረ ፎን ሀደኩ ሲፍ ጃለጤረ ተንከባከብ ምስኪን ናት በጣም እውነት በጣም በጣም መከነ ሮና እንጀሉ ደስ ይለኛል እሰማለሁ እኔ እውነት በጣም በጣም ባየን ሲጃለጥ ይሄ ከነ ስሪት ተንከባከብ ማሜኩ ጋርብ አየ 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 እሺ አየ ቢያፊደ ማን ነው እንትና ማን ነው ይመቹ ቃንፈቴ ማሜ በጣም የሚወድሰ ነው መቃኮ እትን ምን ያለ በደ ጓደኛ ኮቲ ይመቹ ቃንፈቴ ሺቫኒ ሺቫኒ ማን ነው ምንድን ነው ሺቫኒ እኙ ኔ ማይኒ ሺቫኒ ኔ ሰጅር ማይኒ ና ንገረኝ በሬሳ ማኪ ብረና ደቃቲ ነሞኒ ሰብሬርተን ነሚኩዳን ፕሬዚዳንት ማመን ሲበርባ ደዳኒ እንግዲህ እሷን ማውርቻ ላቅም ይው ዛሬ ነው እንግዲህ ማውራው አኒን እንዴ መማሜ አንደኩ ገስቲ ረትኮታሜ ሀደም ማሃጃነ ማባሱ መሌን ጭሰ ማሜን ግርግሪ ጋዝ ወደም ትንች ኮመንቲ ዳማ ግርግሪ ካስቱ በዝጊያቤር አይ አይ ቆረሙ ገሩሞ ባይዘይ ከነኪሰ ማለን ሁወደ ሴተኒ ዋን ዋን ባይ ኤ ቁልቁሉ ታተኒ ፊጠ ዋና ከሴ ያደኒ
أنا في شيء ولين جالتني أكس ممكن يكون ناسك أيون كيسن هم من يفوتون تين قران كيسن كل كل كنا نبات وقارب بي كنا فن بايزي غاف غاف يم يرود دي بستاني نجين كيتن نن آر أتشين ودمو غرومو مالن هو بات أسيتني كنا وند كنا كس بك أنا في شيء ولين جالتن وان كل كل تاتنيف وان بك أنا في شيء يروى ستي تبنو يروى رجيتن نجالتن بك نا أكما لايك يروند يروند دي دي بستاني نغافتن كون جي تشو يو غايس ار باي بك إنو سنتي أسين كنا ننو بدا وغاربي نمني مالا دي بي قد داي ساني جي تشو مالا دي بي قد داي ساني جي تشو دان ديسو غارو سين قويا كانوند جي اكانوند ماكي ماكي راچو راچو كنا نجيتن بك بسين لبو كل كلو قبدو كنافي اكاسي تنهو بدا نا كنو دفتتي شيني شيني مو غياتو كو منشي تبنتي سينا مريزيست ويو اتلا اي ماكي ناسك اياد اكام جرت اها نايا نغادا جرى الحمد لله اكامي بايا ماتي واتين جرى قالتا واقا وندو نغادا وندو نكيا ومني بيسوس من ناسك عيا يكونوا نجلا فتش ناسك عيا جلان جلستو ننجلس أما بودا ننجلس يرو ما ترشى دا في التميرة أما بودا جرو جلان جلس أدي ستميرة ما ترشى دا في التم جلس جلس نجرانو تو ننجلس تاني ننجلس نبر ببولي فونا عدك تغاربي نبرا بر كومنتي غوتو كومنتي غوتو كومنتي مونو غوتو وان براد بيسون دنو بك اني مو يونا انتني نتفقات تيمي دابي اني مو مالكتي ام بيني كان نفسي ولا لك اباني سو انتين نمني كوني انا نفسي او اكمو بلي يعني تكا سايباتي اورمو وليف نجالتي او سانو ماف نمني كوني مو أرومون بيتي وانا هون دعوة سيتي ما أعرف وانا هون درتو وان دعوة توجتو وان دعوة تبتو سأل ما أفهم نمني كوني تكشو مي وري أمرا ترى في متكاني ماجرو ومتها في النماجرة سأل ما أفهم مني كذا كيف التاني أنا فيني ولا ليتي متي ولا لك أبانيتي متي ولا تعرف أبانيتي متي دعوة ولا إيش ترى يا واني شو isawli intabacha injuru de nyakana mali fi namni baka hiranu gode jira duga dubachuda namni yonin taira chuda yonin demira chuda akon beitan animo tekshonin qanfada rachunmo ya namo qosu namo kofalchisu sanu mafu nuti wailoli bikadem taniti walit arar sa walit arar sa injina nuti wadi hillolle eh vite اي انا في ماكين وليلولي سيجمر اكمت ولولا باي زي غياتكو نموجين اكس جي ام اي كافكس جلجله جلجله لايف روجينا سوميتي غياتكو نموجين والبرون وان سيل بامجي ishi fana miti isim fana le mati tani rana gaf gaf ya majulin toko toko uftani chalu me taniro na arif se tena le nama blogot imbek waizwe alo tako kisati nama blogot ioba yete ama blogi kwetun lali nama jaa nama toru isayu oromon toko la meo kisajirate kun jechun mal jechuda nuti mati tabaka guya toko akasta ani asa unamna unat ama faki haf guya lama guya sadi oto laivi rahafe هندو ما كيسان ميسكوت آيچو هندو ما كيسان نانيسين ياد كون مالي في فاميلي تاني رايچو ماتي تاني رايچو ماكي ميتي اسم فانا اللي جلو وران كومنتي رت اللي اسم بيكو اسم فانا اللي ماتي تاني رايچو انا كسي تنو بدا نا ماكي فانا مو باي يول جالنا سيستاري كو دي ما كم تيسيدي
jedhee qaallichi. Maali waan hudhamtee fakkaatte? Maali kana dubbachuu? Fayyaatu. Ay, goda nyaadha jechuuf jedheen goda nyaan turgubii biraa qabanna. Ammas tasa qayyoodha jedhee. Sistariidha laayi. Umuriin illee baay'een ishee caalaa jechuun. Ani baay'ee otoo dafee hin fuune malee, jireenyi naa mijatee dafee hin fuune malee, yoo na mucaa ishee geessu nan qabaadha jechuudha. Arramoo kanaan gad dhuftee bismillaah. Amma as qayyasuudhaafi miita akkasii wanni jettee jirtan dhiise amma dhaggeeffadhu warra as jala jirtan wanni. Ayi baay'ee maakii riyaalitii jirtu moo uummanni beekuu qaba. Otoon dafee fuudhee jiraate yoo na mucaa geessuu qaban. Haa dubbadhu egaa silaa ta'uma qabaa. Warra jala jirtan garuu maqaa callisuu burqaa gizee yaamtan arkeetan jira. Callisuu burqaa jechuun nama jabaa, qabsaawaa, nama sammuu guddaa qabu, nama barate, nama cimaadha. Waa hedduurraa barachuu dandeessan. Bikaa gartaniitti fooloo godha, jajjabeessa, nama sabaaf dhaabbatu. Okay? Sanumaafuu akkanatti fiddanii immoo nama jaala qabsooti inni. Raachuun immoo saayiba kiyya. Inni immoo jaala qabsooti. Jaala qabsoo akka xuuxan hin barbaadu isiniif hin ayyamu ija kooti waan ta'eef sanumaafuu akkasitti na hubadhaadha. Itti aansuudhaan immoo raachuun yaa'u saayiba kiyyaa ni beektan obboleessa kiyyaa faamiliidha. Akkasi dubbiin. Siistariidha na anaaf maakiin waliin lolle garuummoo jast kiliir gochuuf maal ta'a dhufee. Akka carraa akka qoosaa anaaf maakiin asirratti taphanneenna. Akkuma qoosaa isin immoo wal wajjin nutanii gootannaa. Kanaan duras anillee isheen illee dubbanneerranna. Engaddamoo yeroo haasofnu isheen illee jireenya mataa ishee qabaachuu dandeessi. Anillee jireenya mataa koo qabaachuu hin danda'a jechuudhanna. Akkasuma taphachaatti fufna taanaan. Maal ta'a dhufaa laayiv irratti akkasitti haasaatti dhufna taanaan yeroo amma fakkeenyaaf namni laayivii kanarratti dhugaa se'aa jira. Dhugaa se'aa jira taanaan isheedhaafis jireenya ishee isa riyaalitii affeekt ishee jalaa godhaa kan qollee affeekt godhaa jechuudha. Amma chiikoonni baay'ee naadha manaa qabdoo naannaa jiru. Maalumaaf garuu. Nitini ta'e amma akkuma nama. Kun hundi wal dalagaa keeti bar. Yaa hunuun akkas ta'a jennee yaanni bar maakishaa nuti taphaa fi. Si himee bar na dhaga'uu diddee. Maalitti qashti? Lisi gaama hin dubbadhu. Ashi. Na affeekt godham riil laayifii keenya affeekt nu jalaa godha. Gochaas jira baay'ee. Dhugaa rabbii akkasiin asirratti qoostan miti. Akkuma nama namuma fuudhee akkuma nama sargiidhaan fuudhee achiin boodamoo fiichii fatsamee ta'a. Akkas ta'uuf jirra barbaayizee foonaa dhaqu. Akkuma akka namni tokko amma deemee otoo sargiidhaan fuudhee sargiidha fuudheera jedhama. Gaafa nama sana faana wal lolumoo inii keedhama. Argitanii akkas ta'uuf jirra jechuudha. Indii haadha manaa qaba jedhama bakkuma hundatti. Na akkas gochaa irra. Na kana hubadha. Nuna saqaayya hin abas gaarii hundumti keessa. Ishi. Akkasi ani sanii maafi namni jechuun yeroo duraatiif kanneen dhiira waliin akka tiktookii kanarratti poostatame jeeti yaada. Akkasuma oromoonni beeytanii dhugaa hedduu qaanfadhaan. Gizeen viidiyoo argaa wallaahi laaziin ni qaanfadhanii beektanii maaliifi namni immoo waanuma beektee namni akkamitti gista kan waan nu fuusistan waan isin nurran keenya qabdanii garuu kun jechuun immoo nu jibbitan jechuu barbaade osoo hin ta'in jaalala qinuuf qabdanii kuni oromummaadha. Rakkoo miti balleessitan jechuutti hin jirru garuu xiqqeeshoo silaa qabbanaa natti tola jeetiin saniif hin badiyaan akkasuma jechuu akkas tubadha.
ግርማ ሙቶል ፎን አደረግ አኒ ወል ወል ጃለተኒ ማሰብ ደንጃኒ ኪጅብ ደንየ ጃለ እና ኮብጅ እድ ላይቪ ከነረቁ ፊ ከነን በረቂት እኮ ነምኒ ኬኛ ዋም አዱበቱ ነማ ወጂን እንትን ያጎዱ ምናምን ገሩ አጠንድ ለጲንሳ ቁልቁሉ አኒ ከነተና መና ከሲተኑ በዲስ ጓርቤ አው ጀረኪኝ ማሉ ወል ወላሂ አን ኦሮሞ እንትን ጉየራ ነማው ነው ሞሊ ወል ነፉስ ሲና ነፉ ወል ነፉሳ ኖሪ ና ያ ጀረኪ ያ ቦነ ዲሳ ፕሊዝ አሙ አሙ ሙ ቡርቃው በሊሰ ኪየ ምስኪነ ኪየ ወላሂ ወመን ዲኩና ሆል ሲሰኪስ ተከተ ኮላይ ላዚ ያ ጀረኪ ኝ ተስገባ ወይ አምበር ደደበ ጊስተክ ኢፕሲ ሻጆ ለፉሰን ጊስተክ ወላሂ ላዚም ፍራን ይርማውንማ እንትኒ እንትና ናከስተ ግር ራቼና እንትና ላይቭ ቴሳ እንትና ናከስተ በይ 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 ማሊ ደኒ በቀበላ ኮመንት እንትና እንት ግር ኮመንት አከስተ አበቃ አቺምቦ ደሞ ደምኔ ይሮአጣራም ምት ዱብና ከስምትም ራቼ ግር ለዲብ ወናይ እና አከሲቱ ወጭቱ ጋሪዳ ግሪኑ ቲንካስተን እየጩዳ አናቲስ ማኪቲስ ማኪ ማኪዮጂኒሞ ዋንኩን እደደርቤ ምናምን ጌሚን ተበነገረ ፉንግራት ገሩ እሲም ዋንከነ በቃ እሱ ቀብሩ ራምፈቹ ቀብ ሺንስ ቺንቀምቲ አንሊው ጋር ቢቺንቀሚ ጋር በመፍንፍኔ ከሰጥ ላይክ ብቻ እደደርቤ ሀሰውን እንደንዳ ዋንተነ ሙደታጅሩ እሺ ሲሞ ሺንስ ነቲንቲ ወንደ ነሙደ ታጅሩት ሲበር ወነ ከነ ሁንደ ዲስ አኔ አከስ ያን ነኝ ቱሬ ማኪሻ ማሉ ማፎን ይደርቤ ረራኩን ቀቡ ማንት ደርቤ ደርቤራ ሁንዱም ትከሰና አከስ ትበዳ እደዋን ኩኑን ዲደርቤሞ ምን ተበና ዩ ሲኒራን ፈቱታይ ዋና አከስ ዲስቱታይ አናፍ ማኪን ጌሚ ተበን ያሩ ግሪግሪ ካስቱታና ናምስ ጥኖ ይራከና ይቹላ አረጉ ያገዳት የቻጀራ ሞንትን ይጀቴ ማለ አላባን ሞቱማና ኖሮሚያ ገድየዴቱ ታውለ በለቡ ቀባ ይቻትርት ይተቁ እኒ ራንፈኑ ያጠቁ ይራንፈተኔ ሮጀ እኒ ራንፈኑ ያነቁ ጊፍቲቴ ጊፍቲ ኦሮሚያ ተከሰ አራ አላባን ሞቱማና ኖሮሚያ ገድየ ሚርፊርፋሙ ያለን የቻተርቴና ስቶፕ ዩር ድራማ ጋይስ ትና ድራማ ብሮ ኢትስ ሪያሊቲ ሂሪራባና ማሉም አፉ ና ከነፈካታ ባንቲጅሩ መተ ፍቅሪ መተ ቀሽቲ መተ ጃለላ መተ ጃለተማ መተ ቁልቁሉ መተ ኦሮሞ በገንሲን ራለ ፎን ማቲ ኦኔኑ ጨብስቲ ረቢ ኦኔ ሲያጨብሱ ጃ አሚን ሃይ ማሊ አምሪ ኦኔ ማሊ ሲጨብሲ ሂምበርባዱ በቃ ነቲን ቶሌ ሰኒፉ ጭንቀምኔ ጅራኑቲ ጭንቀምኔ ጅራ ዱጉመ ዱበቹዳፍ ሃይ ቻሌንጅ ቻሌንጅ ጉራቾ ፈቾ ይደጥቁ አማኩኒ መግለጫ ባስኔ ጅራ ጋ አከሲ ወነገ መኪያን ዱበዱ ካና ሰንማፉ ጥቅሾ ሮኮሌ አዳዳ ሆጂ ሆጀቻ ሆጀቻ ጅሩረቲ ኑረቲ ጋ ጅራዋንቴፉ ወልቲ ዴሙ ሂንደልደኝ ሰንማፉ ሰንማፉ አረጎ መንቲና ራፈታ ነጎዳ ጅርቲ ያሰው እንደልደኝ ሰንማፉ የቹዳ ኩኒ ሽጉጢ ኦሮሞቲ ከኒስኒ ሂማ ጅርቱ መጋላ ካይሮ ራይ ሄዱ ረኮ ጉድጉዳ ኑረቲ ጋጅራ ሰንማፉ ፎቶ ኬኘ ወልቲ ለነይጠኒ ጊዜ ሄዱ ሰንማፉ ነሞኒ ሄዱን ብከሄዱ ራ ደወለኒ
akkam jira raachuun kee jechuudhaan gizee hunda gaaffii naa dhiyeessanii akka inni itti jiru garuu amni hin qubaa'uun qabu sila akkuma qabaadde bareedaadha. Seenuu arra kana fakkaataan isni. Lagannaa gabaa goone. Gurraacha uffannaa jechaa jira. Gurraachi yoo uffattan suuraa kiyyaa fi karaa churratti tolchiisu deemta bumaan. Mata foon haadha ko. Bagan isin irraa dhaladhe foon haadha ko. Congratulations bochuraa ko. Yaas noo ko. Abarni congratulations haadha ko. Yoo barbaaddan amma anaa fi raachuun geema taphachuu dandeenya kadhumaa biidiyoo waraabbadhaarra. Yoo barbaaddan. Kadhumaa masanaabachaa biidiyoo. Warri post gootan arra kan dhumaati jettanii post gootan arra booda. Ijoollee hin gaddanaa arrabsan maakii siif ergeera miti. Ispeeshaalii mucaan tokko maal jettee na arrabsite seetan. Ogaa rabbi word by word dubartiidha sayyu nanne ogaa rabbi isheef erge. Like jecha isaa dubbachuu ani baay'een natti ulfaata afaan koo keessaa baasu teekistii baay'een wantan irratti feesbuuk irratti maakii faan ol loltani mnaan jetteetu lakkiin ol lallee mnaamin jedheen yeroo baay'ee na yeroo deddeebistee nutti barreessitu deebisuun dhiisee jennaan achi waanumaan ani sifaan ololee beekaan sifaan ololee itti fakkaate isheen na arrabsoon isheen na arrabsite fayyasus ani asitti dubbachuuf illee nan qaana'anna baqa miskiina waan ta'aniif akka ta'e nan hubadha na galatooma jaalala nu kenten ishi bayitii kottu baqa tapha dhumaan taphan. Ani aareen beeku. Dhaggeeffadha. Burqaa kootu seeni. Boombiin gaara. Noo laala hin seenu je. Dhaggeeffadha warra jala jirtan ammallee osoo inni jiruutin isin hima dhaggeeffadha jala keenya. Nama jabaadha jabeessa. Dhaustaniitu nama na rabsina okay? Ani dhaggeeffadhu warri dhaggeeffadha warri na jaallatan warri na kabajan nama hin arrabsina. Warri akkasuma raachuu jaalatan raachuu kabajan nama hin arrabsina. Maalii fi sirrii miti okay? Namni nafaanne yoo kofolee yoo taphate nama arrabsuu hin qabdan isin. Nama arrabsuu hin jaaladhu. Kootu seeni callisuu ko. Dhugaa callisuu hin tuqina. Callisuun ija kooti. Isin himeetin jira. Maakiyaate akkas kan jettu akkas arrabsanii fi amma akkas jechuu maal barbaachise ija keebitii maaliif qaama keentahin akkas yeroo jettu garuu ijoolleen aaranii amma yeroo galu saarrabsu argite amma akka akkas godhan immoo beektatis beeka akkas godha. Warri saarrabsu Oromoo miti diina. Nama sabaaf dhaabbate nama jabaa kana arabu. Amma gaa'isaanii baay'isee ilaa isin hundumti keessan ilaala. Inni rabsiinaa maa rabsitu maal isin godhe mucaan? Dhugaa rabbi ani hin gadda qoosaan turenna isaan rabsuun qabdan. Amma immoo isaan yeroo ati akkasitti amma otoo galee akkaataa akkasitti otoo inni galee isaan rabsu immoo. Kanammoo hin beektatis. Kanaan dura nama baay'ee arrabsa. Osoo ta'een gizee sana akka na arrabsan ittiin fudhadha. Wallaahi laasi. Nama sabaaf dhaabbatu yoo namni arrabsee an akka na arrabsan ittiin fudhadha. Saniifuu anaan mana kee gadhiisee baay'oo isa arrabsan gasti kanarra dhufee dhugaa dubbachuudhaaf. Galee maalaa dubbatu? Waa'ee siyaasaa moo maal akka dubbatu barbaadde galee? Ati maaliif aartoo galee salaan aartoo? Aare yoo mana aare ani bar kanan aare. Kanan aare yeroo hin arrabsiinaa yeroo jettu galii etteenis galii maalaa dubbatu qoyi nan gashe qoyi. Aara qoyi nan gashe qoyi yoo gala ta'e nan gashe garuu waan naaf hin gallee hayi maakii qoyi siifan gashe maafaartaa naan jettee maafan aara
ማኪኮ ማለት ቤን አረኮ ሚራኬ ተዋዶ ሬ ስርንጅርት ዋውን ዳፉ ነባስ ንትልፋ ላል አን ጊዜ እንደ ኢማጂናሴን ኬ ሲ አይ ማኪ አከስ ቢት ቀሽቲ ኮሺ ግኖ ኢሳጋሽራ አክሰፕት ጎዲ አጎል ኖ በቃ ኢንሴኖ ኢሲኒኒ ኩኖ ሴኒር ቡርቃ ወይ ማኪ አከም ጅርተራችሁ ፈያ ቀብደኒ አከምቡስ ነጋዳ ጅር ገለተረቢ ፈያ ቀብዱ ነጋዳ ገለተረቢ ማፍ አርታን አንጀት ያኒ ማፍ አርታ ቆይ ኡስ ጋማን ትይትበታ ኦኬ ኡስ ዋውን ዳፉ በገነ ያሉፍቴ ቡርቃን ከነ ራቹን ከነ ማኪን ከነ asuma dubbiin direens direen kana kubbaanis kubbaa kana isini galee miti dhaggeeffadha raachuun saayiba kiyyala warra isiniif hin galiin burqaan immoo saayiba kiyya saayiba qabsoo daawun daawun wal jiru oromoo miti bilsiginnaadha sanumaaf maasitiin fakkaatuun hin beeka burqaa mee dubbadhu ani yookaan oromoo na kubbalchiste ay ani maalan dubbadha re maaki ani waa kanaa kana baay'ee isaas hin beeku namni kataabumaaf waa akkasii jedhanni waanuma isin wajjin hoo taphattan waan isaaniif itti toludha isaan bashannansiistanii isaan bu'aarsitanii wal biraa isin dhabuun fedhanii kanaaf waa akkasii dubbatanii dheeta yaada ani akka mataa kiyyaatitti waan badaadhaan isaan hin ilaalu rakkoon qabu namni keenya immoo yeroo tokko tokko bashannanuu fedha waan ta'eef yaa'u sanuma barbaadanii natti fakkaata saniif ani baay'ee sittiin dheekkamu gartanii miti jibba kee hin qabanii oromoon qulqulluudha taa'umaaf koof laaf ja'aniti akka hin muufanne abdii hin qaba baay'ee inni ani amma kanan sin jedhe maakii amma fakkeenyaaf haati amma dogoggora keessa amman sittiin akka isaan rabsan amma fakkeenyaaf ijoolleen kun dogoggora ta'uu danda'a yeroo nama faana galtu akka nama arrabsan hin beektaati amma fakkeenyaaf kanaan duras argiteetti mana keettu argiteetti amma immoo dubbii jiru dhagaarta burqaa gashii jette ishii achim akka yeroo galu akka isaan rabsan beekta achimmoo maalumaafu no akkasii miti dhaggeeffadhu ani ummatatti yeroo hundan isinitti ani nama arrabsuu hin jaaladhu yeroo hunda deddeebisee isinitti miira even ijoollee nafaa nageemii taphatanillee yeroo arrabsitan hin jaaladhu yeroo nu arrabsu yeroo akka sabaatti illee nu arrabsu namni bayee akka wal arrabsu hin barbaaduan innaa burqaa miti nama kan biraa nama eenyuyyuu hin arrabsina hundu miti keessan pliis garmaamu tola foonaa dhaqa ani fixeerannaa hin arrabsinaa pliis gaayis baqa ilaa ani kanaan duras baayizu hin gaddas dubbadheera from the first baayizu anaaf maakiin edda karaa keessaallee haasa'uu jalqabne ji'aaf wayidha haasuuf ni hin beeku baay'ee omaa tokko hin qabnu deddeebisee isinitti miira qalli irraan kan darbe hin qoosne hundumti kee namoo akka qoosaatidha qoosne isin immoo dhugaa isinitti fakkaate amma immoo dhugaa akkan taanee duuf deemtaasa duuf deemtaa waxxaramtee bara ara nama waan uttarame maakii maalidha ati garuu baay'ee tankoolee aadaa harta baay'ee qabba maal qabbanee siree qabbanee si ani qabba ani mataatti maan jira ndee maakii egzaabiir tankoolee jecha harta baay'ee tankoolee maaliin hojjedhaan tankoolee maalitiin beekan tankoolee hojjedha sanumaafu qabeenyaan gochaa jirtu argaan jiran dubbii babal'isuun noo jechuun kiyya jechuun laala kan babal'isee bar dubbii maaki akkan babal'isu naaf hin galle girrii kaasta maal bakka ummatatti himne situ dubbii babal'isu taanaan situ dubbii maqaas jedhee naannaan jettaa haasaan jira bar namni yeroo qoosu kolfaa haasa'uu danda'e yeroo sireesii dammoo
haasa'u siireesii ta'ee taasisaa miti. Amantiidhaan isatu na baase jedheetu barreessi natti fakkaate. Ani si hin baasne yeroo ati baatutti si hin tuqne haadhoogu. Girgirri dhiisi. Biroo anatu si baasee miti shi? Boos. Bakka si dhagee jira bari. Noo, meebi moodireetar illee ta'uu danda'a. Garuu kiift na godhanii ba'ee abshirra koon qabu ani sitti mee barraachu. Haayi. Kanna baaseeroo jettu. Ani immoo akkas jedhee taa'ee turenna. Akkamitti ana baasee dhiyaasina. Haayi moodireetarratti baasa. Maaliif akkas gootee yaasino? Haayi yaasinoonis moodireetara hin qabu. Qalladee natti fakkaatti. Moodireetara qabda yaasino. Haayi Oromoo. Ndee ammas baasan. Dhugaa dubbachuudhaaf wanni akkanaa nama aarsa. Okay? Nagayatti turii raachu. Mana kee kabachiisi dura. Ayye nagaan bulii maakisha. Koyimaa akkas gootu. Yaasaasiidhaa eenyudha moodireetara keessaa. Eenyutu akkas godhe koy. Ayi ijoollee keenya ala dhiibduu bara. Ani eenyu akka baasee iyyuu hin beeku. Boodammoo girgirii natti akka natti hin kaasne. Garuu wanta jiru kana hundumti keessan akkasitti hubadhaa. Yaasaa sii dhabite. Situ baasee. Kara isiniif hin kannaa? Achiidhuma namni sun mana kana gaafa dhufe gallaxanii baasta mana kana isiniif kan. Qoy isiniif ilaaltan dhugaa isiniif hojjechuu ta'a. Manni fiyya mana mootummaati manni fiyya. Isini galee? Burqaa koo dhugaa dubbachuudha. Hedduu takka dhiifama. Laa mana kanaa si hin baasin deem mana raachuu. Warri mana raachuu jirta mana kana natti hin dhufina. Natti hin dhufina mana kana. Dhaqi achi. Nuti arra mana keessa hin dhufne nu ariitan. Olaa mana jirtu. Isin darbuu dandeenya. Ni beektanii kan. Nutis mana ni qabnaa miidhuma. Maaliif tarree mana namaa? An burqaan dhiifama gaafachuuf deema. Akka isan buufne itti himuuf. Okay, gaafadhu. Yaa. Fidigaa duuban hin gaafadha. Okay. Mana isaati waan ta'eef nini dhufaa inni qabu. Abshiraarra rakkoon qabu waqaa dhiisaa dubbii fageessuun hin barbaachisu dubbii akkanaa. Dhiifama ishee burqaa'ee bakka mana isaaniitti dhiifama si gaafannaa Oromoon tokkuma. Araa dandeenye hin barbaachisu dhugaa rabbii hin barbaachisu homaa miti. Waan ammasii nama uffachiisu illee miti. Gosaa dhataba waan ta'eef rakkoon qabu. Dhugaan raakuu baay'ee na aarse dhugaa dubbachuudhaa fi maalii fi namni kun keessummaadha. Seensiin jireenya akka nama waliin wal baratu namni isaa akka isa baratu fi garuu moodeetarri mana isaa irraa buqqisee gizee baasu akka nama tokkotti koofluu osoo hin ta'in dhiifama gaafachuu qaba ture. Sini galee miti maalii fi sirrii wanna sirrii hin godhamne wanna nama aarsu tokko jechuudha. An akka manni kun mana raachuu tos naanaaf mana kiyya jeetii miti kan nama yaame namni tokko kabajaan dubbatee kabajaan bahu qaba. Ni koofla. Kun immoo sirrii natti hin fakkaatu. Sanumaaf. Inni bar wanni akkas jeef warri komuntiitu afaan dhedheerataami warri isa oneette warri komuntii akka wanni hin jenneef bar inni wanni jee malee akka inni akka ati addaan itti yaadannilleeni. Anyways,
Nice. Waan kutaa afu rakkoo miti sinni galee miti rakkoo miti. Dhugaa dubbachuudhaaf burqaan nama waan akkanatti aaru miti nama waan akkanatti illee keer godhu miti. Garuu anaatu aare maalii fi aanaa kayyaame waan ta'eef sanumaa fi waan hundaaf waayee. Yuunaayitid Oromiyaa yaada. Jechuun namni yaadumaaf gastii seena jeeti malee waan biraati feenti. Jirra alhamdulillah. Biisa ani wanti na aarsu waa takka illee hin jiru. Nuti ammoo waan biraatiif seenne asii kanaa miti garuu akka nama tokkotti dhiifama gaafadhe sirrii miti jechumaa fi malee aara tilas maraati miti kuni. Sanaaf akkas itti fudhadha. Noonoo jechuun waan kanarraa akka haasa'u waan hin barbaanneef. Yaa obboleessa keenya anaatu dubbisaaniis. Maaki. Gabta immoo inziliinsi godha akka ustaazaa sanitti. Yaada gaa amma yaada takka dabarfadheetiin bo'a anaas irraa. Inziliin mana keenya bara inziliin isin godha dhugaa dubbachuu dhaaf. Yaa yaada takka dabarfadheetiin bo'a. Gabbuyi. Ayi tokko immoo nama sodaachisaa naan jeessa. Namo sudah cinta nangis.